Bar nama kana anumaatu magaalaa galchee jedha. Bar nama kana anumaan nyaachise. Bar nama kana anumaatu obaase. Bar nama kana anumaatu daldala keessa galchee. Araabiin kun itti yaadee, itti yaadee, itti yaadee maal jee seetan? Yaa ergamaa Rabbii, jannata keessatti ollaa kan kee haa ta'u jee. Sila akkas jee waan bareeda ture, duniyaa fi akhiran milkaawee jedhama sila. Yaa ergamaa Rabbii, qabeenya akka Uthmaan ibn Affaan argadhee jannata haa bitadhu jee. Sila akkas jee maaltu itti hafe, silaa milkaawe. Yaa ergamaa Rabbii, ilmii akka Mucaaz ibn Jabal haa argadhu jee. Hin jenne. Yaa Muusaa, jannata keessatti ollaa kan kee yoon ta'e malee sitti hin garsiisu jette. Ergamaa Rabbii Muusaa rifatee cal jee jechuudha. Information tokko qofa Nabi Muusaaf himtee, qabriin Nabi Yuusuf asi jechuu agarsiiftee, akkamitti jannata ollaa Nabi Muusaa taate? Ergamaan Rabbii osoo sadarkaa guddoo tana qabuuti of qaqqaba. Faallaa kanaatti namni gariin osoo sadarkaa hin qabne, osoo achi gad jiruuti if ol fuudha jechuudha. Naannoo inni jiru sanitti nama milkaawaadha jechuun nama waan yaabbatu qabu, nama re'ee muraasa qabu, nama ooyiruu xiqqoo takka qabuutu nama milkaawaa jedhama. Sanuma itti fakkaateeti akkana jee jechuudha Araabiin. Daa'imni xiqqaa waggaa 14 ollummaa ergamaa Rabbii gaafate jechuudha. أو غير ذلك يا ربيعة؟ Yaa Rabiica, kana malee waan biroo waan barbaaddu hin qabdu? Ee, yaa ergamaa Rabbii, waan hin barbaadu hin qabu. هو ذاك, sanuma wanni an barbaadu jiru. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار ومن سوء القرار. عباد الله، اتقوا الله تعالى، وليكن التقوى ديدنكم، وتمسكوا بوصية ربكم. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Obboleen Islaamaa, ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hordoftoonni isaa, hawaasni Islaamaa hamileen isaanii hamilee guddoo akka taatu, yaadni isaanii yaada guddaa akka ta'u barsiisaa turan. إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى من الجنة. Yeroo Rabbi kadhattan jannatarraa sadarkaa ol aantuu Firdaus kadhadhaa ja'an. Hojiin teessan dhugaadha, Firdaus isin galchuu danda'uu dhabuun mala. Garuu isin Rabbii arjaa, Rabbii guddaa kadhachaa jirtan waan ta'eef, wanni isin kadhattan Firdaus haa ta'uu ja'an. Saxaaboota isaanii akkanarra leenjisan, akkana barsiisan. Hadiisa Imaamul Haakim gabaasu kan Abii Muusa al-Ash'ariin odeessu keessatti, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko osoo gara Madiinaa deebi'aa jiranii, seennaa magaalaa Madiinaa irratti gurbaa Acraabii, gurbaa warra baadiyyaa tokko bira seenanii boqotan. Gurbaan Acraabiin kun wama qabuun, wama Rabbii isaa laaffiseen ergamaa Rabbii keessummeessee, waan nyaatanii fi waan dhugan fidee fi ergamaa Rabbii keessummachiise. Maaliif? Keessummaa kabajuun amala Islaamaati. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amanu keessummaa isaa haa kabajuu, haa ulfeessuu jaa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf wama qabuun ergamaa Rabbii keessummachiise jechuun namni kun. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo isa biraa deemuu ja'an, hoggaa Madiinaa dhufte nu gorii ja'aniin. Yeroo muraasa booda gurbaan Acraabiin kun biyya Madiinaa dhufe. Ergamaa Rabbi goree, ergamaan Rabbii illee wama qabuun keessummachiisee, mee maal barbaaddaa jeen. Amma gaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam galata gurbaa kanaa galchuu barbaada. Amala isaatirraa nama tokko yeroo tola isatti oole ergamaan Rabbi harka deebisaaf, galata galchaaf. من صنع إليكم معروفا فكافئوه. Namni tokko yoo tola isinitti oole galata galchaafii jaan. Yoo waan isaaf gootanillee dhabdan, du'aa'ii godhaa, hanga galata galchineef jettanii yaaddan takka du'aa'ii godhaafii jaan. Maaliif? Ilma namaa kanaatu qalbiin isaa darreedha, qalbiin isaa laaftu. Arra tola sitti oolee yeroo muraasa booda hoggaa sin buufate, bar nama kana anumaatu magaalaa galchee jedha. Bar nama kana anumaan nyaachise. Bar nama kana anumaatu obaase. Bar nama kana anumaatu daldala keessa galche. Sirratti lakkaawwata jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama hunda hoggaa tola itti oole dafee harka deebisaaf jechuudha. Gaafa du'uu deemu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama galata nurraa qabu, nama harka nurraa qabu hunda galata galchinee jirraafi ja'an. Abii Bakr malee. Abii Bakr galata isaa Rabbi yoo galche malee nuti hin dandeenyu ja'an ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ergamaan Rabbi A'raabii kana galata galchanii fi harka deebisanii fi maal barbaaddaa ja'aniin A'raabii kanaan. A'raabiin kun itti yaadee itti yaadee itti yaadee maal jee seetan? Yaa ergamaa Rabbii, jannata keessatti ollaa kan kee haa ta'u jee, silaa akkas jee waan bareeda ture, duniyaa fi akhiran milkaawee ja'ama sila. Yaa ergamaa Rabbii, qabeenya akka Uthmaan ibn Affaan argadhee jannata haa bitadhu jee, sila akkas jee maaltu itti hafe, silaa milkaawe. Yaa ergamaa Rabbii, ilmii akka Mucaaz ibn Jabal haa argadhu jee, hin jen. Itti yaadee itti yaadee maal jee beeytanii? Yaa ergamaa Rabbii, as'aluka naaqa, yaa ergamaa Rabbii, gaala tokkon si gaafadhaa jee. Wa a'nuzun yaxlibuhaa ahlii, ammallee re'ee muraasa warri kiyya ilmatanin si gaafadhaa jee. Ergamaan Rabbi hanganuma barbaaddaa jeen, ee hanganuma barbaada. Rifate ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. An sahaabota kiyya yaadni isaanii akka guddatu, hamileen isaanii akka guddatu irratti isaan guddise, isaan barsiise, isaan leenjise. Akkami sahaabota kiyya keessa namni hamileen isaa akkana gabaabbattu akkami argamaa? Ergamaa Rabbi dhagahame sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana ergamaan Rabbi maal jee? A'jiztum an takunuu mithla ajuuzi banii Israa'iil, akka dullattii warra banii Israa'iil illee ta'uu dadhabdanii jee yaa sahaabaa kiyya. Yaa ergamaa Rabbi, dullattiin banii Israa'iil maal taate jennaan, ergamaan Rabbi Yuusuf yeroo du'uu deemu, akkuma beeytan ergamaan Rabbi Yuusuf warra Masriitii miti. Gabra tahee gurguramee aangoo argatee Masri galee, maatiin isaatillee Masri galte, achi wal horan jechuudha. Yeroo du'uu deemu biyya Masrii tanarraa yeroo godaantan reefka kiyya fuudhaatii bahaadhaa je'ee ergamaan Rabbi Yuusuf dhaammatee ture jee. Dhaamsa ergamaa Rabbii Yuusuf kana osoo bakkaan hin gahin obboleeyyan Nabi Yuusuf hundinuu gama fuula Rabbii deemanii dhaloonni hedduun san booda dhufe. Amma ergamaa Rabbii Muusaan yeroo hijiraa bahuu deemu, biyya Masriitirraa gadhiisee yeroo bahuu deemu, osoo deemanii karaa badanii jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Karaa wallaalan, karaan kun gara mirgaatiin sirrii moo gara bitaatiin sirriidhaan harkaa wal dhahe jechuun wallaalan. Yeroo kana ulamaa'ii warra banii Israa'iil waan tokko dagannee ja'an. Beellama Nabi Yuusufiif seenne, beellama abbootiin teenya Nabi Yuusufiif seente dagannee. Tanaaf Nabi Yuusuf reefka isaa yoo fuune malee karaan kun nuu ifuun taa'u arguun teenyuu ja'an jechuudha. Duuba qabrii Nabi Yuusuf eenyu bakka beeka? Nama hunda hoggaa gaafatan namni qabrii Nabi Yuusuf bakka beeku hin jiru. Maaliif? Nabi Yuusufii fi Nabi Muusaa jidduu bara dheeraatu dabree jira waan ta'eef. Dullattiin takka ta gaafa Nabi Yuusuf irraa jirtu ilaa ammaa qabrii Nabi Yuusuf akka bakka beektu Nabi Muusaaf himan jechuudha. Informationii Nabi Muusaa bira gahe. Yeroo kana Nabi Muusaan dullattii tana yaamee qabrii Nabi Yuusuf barbaannaa nu garsiisi jeen. Dullattiin dullattii ajaa'ibaati. Ergamaa Rabbii Muusaa kaliimullah, nama Rabbii isa dubbise. Walitusnaa alaa ayni, nama Rabbi akkasi jaalatu isa kanaa dhufee waa irraa barbaadaa jira jechuudha. Carraa kana of jala dabarsuu hin qabu jette dullattiin tun. Maal jette ergamaa Rabbii Muusaan? Yaa Muusaa, qabrii Nabi Yuusuf sitti garsiisaa, garuu immoo wayi sirraa barbaadaa jetteen. Akka amma afaan waraabeessaa uummanni keenya jiru jechuudha. Wayi sirraa barbaadaa. Waan an si gaafadhu kana yoo naa goote qabrii Nabi Yuusuf si garsiisaa jetteen. Ergamaa Rabbii Muusaan wama laafaa wahii gaafachuu deemtise. Mee amma atuu yaadi gaa, dullattiin takka ta amata dheeraa jiraatte, gaafa Yuusuf irraa eegaltee ta hanga ammaa jirtu, wahin barbaada yoo jette wanni isiin barbaaddu maal? Mana tokko barbaaduun mala, yaabbii takka barbaaduun mala, kaadima tokko barbaaduun mala, wama xixiqqaa akkanaa kana barbaaddi. Ergamaan Rabbii Muusaa illeen akkanuma itti fakkaate. Maal barbaaddaa jeen? Yeroo kana maal jette dullattiin tun? Yaa Muusaa, jannata keessatti ollaa kan kee yoon ta'e malee sitti hin garsiisu jette. Ergamaa Rabbii Muusaa rifatee cal jedhe jechuudha. Maaliif callisee? Tokkoffaa, jannanni harka Rabbii jirti, harka Nabi Muusaa hin jirtu. Lammaffaa, dullattiin tun dalagaan isiin dalayde maali duniyaa tanarratti ollaa Nabi Muusaa ta'uudhaaf wanni isiin dalayde maali? Dalagaa guddoo akka Nabi Muusaa dalaydee hin jirtu jechuudha dullattiin tun. Informationa tokko qofa Nabi Muusaaf himtee, qabriin Nabi Yuusuf asi jechuu agarsiiftee, akkamitti jannata ollaa Nabi Muusaa taate? Cal jee Nabi Muusaan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waxyii ergamaa Rabbii Muusaa irratti beeksisa buusee, ergamaa Rabbii Muusaa beeksisee, dullattiin tun jannata keessatti ollaa kan kee taati, sitti haa agarsiiftu jeen. Akkasitti ollaa kiyya taata jee ergamaa Rabbii Muusaan baay'ilama seenee fi qabrii Nabi Yuusuf itti agarsiiftee, reefka Nabi Yuusuf fudhatanii deeman jechuudha. Akka dullattii tanaa akkamitti tahuu dadhabdanii jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti hamilee akka dullattii tanaa qabaachuu dadhabdanii, dargaggeessi taatanii osoo jirtanii, osoo nan isin keessa jiru akkamitti hamilee hangana geessu dhabdanii jechaa jira ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin dullattii banii Israa'ilii fi saxaabota ergamaa Rabbi irraa illee Rabbi haa jaalatu. Hamilee teenyallee hamilee guddoo, hamilee bareeddu Rabbiin nuuf haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه ويا فوز المستغفرين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف وبعد. Obboleen Islaamaa, seenaa tanarraa maal baran? Seenaa dullattii banii Israa'el tanarraa barnoonni argamu maali? Tokkoffaa, tawaadu'a ergamaa Rabbii asirraa baran. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra caalaa ilma namaa tahee osoo jiru, sayyidul anbiyaa'i wa imaamul mursaliin, hoogganaa ambiyootaa osoo tahee jiru, nama tawaadu'a qabu tahuu seenaa tanarraa baran. Gurbaa A'raabii san bira goree nyaata inni qabu, nyaata laafaa inni qabu san isaa wajji nyaatee, osoo nyaata san hin arrabsin, quality hin qabu osoo hin ja'in if gaqqabee ergamaan Rabbii akkasitti turuun sun tawaadu'a isaa agarsiisa jechuudha. Namni tokko yoo of gaqqabe Rabbiif, Rabbiitu isa ol qabaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi osoo sadarkaa guddoo tana qabuuti of gaqqaba. Faallaa kanaatti namni gariin osoo sadarkaa hin qabne, osoo achi gad jiruuti if ol fuudha jechuudha. Ammoo ka ol nama fuudhu Rabbi waan ta'eef, namni kun ija namaa keessatti illee ol fuudhamuu hin danda'u. Tawaadu'ni amala bareedaa nuti ergamaa Rabbii irraa barachuu qabnu. Kana asirraa barannaa jechuudha. Lammaffaa, ulamaa'iin yeroo rakkoon dhufte hawaasatti, yeroo dubbiin nama dhibde, furmaanni ulamaa'ii bira akka jiru asirraa baranna jechuudha. Warri Banii Israa'iil yeroo karaan harkaa badu, mirga moo bita deemnaan gaafa harkaa badu eenyu gaafatan? Ulamaa'ii Banii Israa'iil gaafatan. Akkasitti ulamaa'iin akka isaan wasiyyaa Nabi Yuusuf, dhaamsa Nabi Yuusuf akka isaan dagatan ulamaa'iin isaan beeksifte jechuudha. Kanaaf yeroo rakkoo, yeroo dubbiin nama dhibde bakki itti deebi'an Qur'aanaa fi sunnaadha. Qur'aanaa fi sunnaa sana immoo kanuu ibsu ulamaa'ii Islaamaatii jechuudha. Ka biroo, Environmentiin yookaan bii'aan naannoonni nuti keessa jiraannuu fi namni nuti saahibnu, hiriyaan keenya, ilaalcha keenya irratti hedduu dhiibbaa akka qabu asirraa baranna jechuudha. Aaraabiin kun nama hamaa taheetii mitii beeki kan niyyaan isaa akkana gabaabbatteef. Naannoo inni jiru sanitti nama milkaawaadha jechuun nama waan yaabbatu qabu, nama re'ee muraasa qabu, nama ooyruu xiqqoo takka qabuutu nama milkaawaa ja'ama. Sanuma itti fakkaateeti akkana jee jechuudha Aaraabiin kun. Silaa namoota gurguddaa saahibee hoo? Silaa hiriyoota jajjabaa qabaatee? Silaa naannoo bareedduu, naannoo niyyaa isaa guddiftu, ilaalcha isaa guddiftu, naannoo akkasii silaa keessa jiraatee hoo? A'raabiin kun yaadni isaa akkasuma guddata ture jechuudha. Faallaa kanaatti Rabiicaa ibnu Ka'b al-Aslamii namni jedhamu daa'ima silaa umritti waggaa 13 14 hin dabarre. Rabiicaa ibnu Ka'b kun ergamaa Rabbii tajaajila. Bishaan wudu'aa fidee fi ergamaa Rabbiitii wajji bulee haajaa ergamaa Rabbii tokko tokko raawwata jechuudha. Gaaf tokko ergamaan Rabbii leeylii salaatuuf yeroo inni ka'u bishaan wudu'aa ergamaa Rabbiitiif dhiheesse. Akkuman isiniin jee ergamaan Rabbii galata galchuu jaalata amala isaatirraa. Maal barbaadda? Salnii yaa Rabii'a. Yaa Rabii'a, mee na gaafadhu, maaliin siif godha, maal barbaaddaa jeen. Rabii'aa ibnu Ka'ab kun environmentiin isaa, bii'aan isaa, naannoon isaa naannoo hamilee guddoo akka inni qabaatu isa gootu, naannoo bareedduu jira jechuudha. Hiriyoonni isaatis warra gurguddaa sahaabaa Anas ibn Maalik, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubayri, Abu Bakr, Umar, warra gurguddaa yaada guddaa fi hamilee guddaa warra qabu kana saahibe. Kanaaf niyyaan isaa maal ture? Yaa ergamaa Rabbii, as'aluka muraafaqataka fil janna. Hadiisni kun kan Imaamu Muslim. Yaa ergamaa Rabbii, jannata keessatti ollaa kan kee ta'uun si gaafadhaa jeen. Daa'imni xiqqaan waggaa 14 ollummaa ergamaa Rabbii gaafate jechuudha. Awa ghayra dhaalika yaa Rabii'a? Yaa Rabii'a, kana malee waan biroo waan barbaaddu hin qabdu? Ee yaa ergamaa Rabbii, waan hin barbaadu hin qabu. Huwa dhaaka, sanuma wanni an barbaadu jedhe. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, fa'a'innii alaa nafsika bikathrati sujuud. Yaa Rabii'a, jannata argachuu waan jabaadha. Kanaaf sujuuda jabaadhu, salaata jabaadhuuti sujuudaa fi salaataan na gargaarii jedheen jechuudha. Wanni Rabiicaa amata 14 kana hamilee isaa hamilee bareedduu, niyyaa isaa bareedduu godhee A'raabii guddaa kana hamilee akka inni gabaabbatu godhe maali? Naannawa inni jiraatu sani jechuudha. Fi namoota inni saahibu sani. Kanaaf hiriyaa keenya akkasuma naannoo teenyallee filachuu akka qabnu asirraa baranna jechuudha. Qabxiin dhumaa kan hin kaasuu barbaadu, yeroo ammaa kana Nabiyyiin maal barbaaddaa? Mee maalin Rabbi sii kadhadhaa? Niyyaan tee maali nuun je'u hin jiru. Ergamaan Rabbii gara fuula Rabbii deemanii jiran sallallahu alaihi wasallam. Garuu ammoo ergamaan Rabbii jiraachuu baatullee Rabbiin aalamaa ka hulaan rahmata isaa yeroo hunda banaa taate ni jira. Maal jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Inna rabbakum hayiyyun kariim. Rabbiin keessan ni qaanfata, arjaadha. Gabrichi harka isaa lamaan gara isaa ol qabatee qullaa deebisuu Rabbiin ni qaanfata jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf ergamaan Rabbii illeen jiraachuu baatu Rabbiin aalamaa ka du'aayii teenya dhaga'u ni jira jechuudha. Rabbii keenya haa kadhannu, hamileen teenya haa guddattu, niyyaan teenya niyyaa bareedduu haa taatu.